قبي يويا هر أمو كيسما يويا أسمتي استديوتي في دنيتي جرا إسان نولين استدورتي كان تاسس نتا بو زنابو بغانا غا نفتسين جنة غا استديون كيني سكنت تبريدي حالة يروفا كاني أكاد يعنو في وانو تاسس تيفيس قد داغلتو مسين جنة سن لي قد داغلتو من عفيرو كيساني في يرون ساس يرو بكلتو دا أشارة مغري ساس بورو مليونة إبشان ويات الأبا مودا متمكنو بكلتو أودا غوسا سادك أبنيت يا نيرة بكلتو أودا كالاتشا بكلتو أودا روبا بكلتو أودا بسلك أبنيت يا نيرة أودا سادان ساني يورا ستار غماني بكلتو أودا نكون مو مالاتو أوروموتي سينا أورومو أدا أورومو سياس أورومو كيسات amanti oromo keesat le odan gaye gudda qaba odan mo mukota kan ra addada harbu miti akuma daltani odan ni qiltus miti odan matmasatin of dandae to muk of dandae da amalas hammata sa qabu da odani odan kuni harbura garada addada qiltus ras addada odada jechuda odan oromo makamallatto tifayedama malif sajer ulle bae koranno bae keses angata edema mera odan garu muka ajaibati muka hodati jedo odan hoda jedo gar oda kanet findura hojjata bakabra katre vetano e kanalle kuban kabu yero dafi hariro yero era inne oda wajin qabun be kazina buda exhibition wangara garatille yate oda bikiltu wenne edo garagaratti akka babalatani dabaman ni bekisa agar si sa kan mo exhibition re cha fa ratti san kana kana ratti zinabune hindabamu kanafe ega namake sa namni jira namaje si sa bikiltu wan hoji bikiltu ratti kan bobba ani jiran heddu ta anille zinabu fa kan adda taisu bikiltu oda babal isu gosa gosa satin qoranno mata sa dande dan sakana ratte babali surat kan bobba ani jiran kan nan dinki sifadda isa lamata majete ga dabata balalin se etiopia ti achike sojecha hakatreda sababa oda kunun so tingaru hoji sakka gaddi sen nage dugada sirri mada bolira gara balet dimte akase yechuda odani lubun jirachu sa yeron agau maaf mbabalatu nijadu yada nakesa bule namni senat af adat af siyasa af jere tulubu sa yun aba kone hoji gat isu mne wanta gudda kasi babal isu daf hoji gat isu wan ma ani riski furat eti senat agaru hojita airline si ture ita ana manajera sadar kasana ran ture flight dispatch do jera mo flight dispatcher in ture achkesa hojichan ture odatu achkesa arkisena basi mal barati barum sakamini gara flight dispatch it kan demti engineering mo oji traffic aviation isana barati to mokallatu man kamin ture ani university finfinnetin ebifame barata herregan ture minoring of physics ture achi airline si physics ke to ay gravity ba ye wan baratani je chuda airline si tikam barbadam airline si te ay force ay kana wajin physics wal qabata almost mathematics ni si oji calculation ya manu tero sana tiyaraf boba amam to barbachi sa tiyar kun amam mulka edemu qaba حالك لينسا ادون نك اكوبات مال فكاتا روتين سا مال فكاتا كانا كانا كوبي سناف توري نما مام باتي كا اودندا سجد وان تاكا سكسي كانا نتو كوبي ساف almost pilot on ground جرام نتوري pilot on ground pilot يما لفر رجرو مبالالينو مالي pilot تاتور رجر جدا نتي hawi dolumma yerobaye pilot itu doktor atau tiyaram balasi sawan ni jeun jira tari hawi dolumma dolumma tikana nawe dolumma tikana wan argite hawi tes natin fakkatu uguma mo hawi te dakte hota ismu wan din kisisa hawin ki yani barsisa ta uture wow innani tine bi famous or barsisma heregati ni da qabti olana qabaden sene university finfinne university summa yero sana qabti engineer na galchu ture university summa jam barbaduft sene computer as developer jam barade ture fi
carraa kan argannaan immoo Finfinnee naawayyaa laata jedhee taa Finfinneetti eerlaayinsii seene. Malee hawwiin koo barsiisaa ta'uudha. Egaa sana booda immoo yeroo baay'ee namoonni waan barataniin hin hojjetanii kan jedhanis ni ta'a. Yeroo keessa immoo waan argatan irratti immoo gaafa milkaa'anis immoo gaariidha. Inni kun immoo egaa milkaa'ina isa sadaffaa natti fakkaata gaafa inni yaadu gara odaa dhaabuu odaa kunuunsuu kun natti kan seente. Dura hariiroon kee biqiltuu wajjin akkam ture ijoollummaa amma kaasee gara kanatti kan si harkisee tarii xiqqoo infuleensiin ijoollummaa jiraachuu mala yookaan naannoo bosonni baay'atutti yookaan gammoojjiitti guddattees aarii biqiltuu qabda ta'a. Ani dhaloonni koo aanaa bidaa qeenyii magaalaa Baallammii keessattidha. Achimmoo biqiltuu wajjin hariiroo guddaan qaban manduubni keenya biqiltuu baay'ee qabaani. Bakka biqiltuu fi mana duuba malee magaala keessa hin ba'u. Magaala Baallammii keessa badaan ba'u biqiltuu faan hariiroon koo horii yeroo tiksinullee hoolota yeroo tiksinullee bosona keessa oollaa biqiltuu kana kunuunsuu irratti baay'een beekama. Amma baarzaafi yeroo dhaabnu fa'a warra kaan caala bareecheetan haala isaa naa qabatti wanta akkasii kun jira. Jaalala hin qaba ture biqiltuu wajjin. Hariiroo bareedaan qaba ture. Bosona keessa oollaa horiittis kaaf jecha qidaamee fi sanbata bosona keessa oollaa. Booyyee iddoo jedhamu warri midhaa beeku ta'a. Booyyee keessa oollaa baay'inaani. Booyyeen maqaa bosonaati. Naannoo midhaati. Bosona baay'ee qaba. Garmalee bosonni isa duudaadha. Achi keessa darbuunu cimina guddaa. Sodaa mo'achuu barbaada. Achi keessa fa'aa oolla ture biqiltuu adda addaa kana kunuunsina. Asuma yeroon hojjetaa eerlaayinsii ture iddoon jiraadhutti biqiltuu baay'ee ani aadaa kana nan kunuunsa. Ejersa jira asuma Finfinnee keessatti dhaabee kan iddoo jireenyaa koo ejersi jira. Mukti rigaa jira, ulumaa inni jira, mukti rigaa jira. Isaan kana kunuunsuu irratti natti tola ture. Miidiyaa irraa yeroon odaa kana dhaga'u immoo baay'ee keessi kuna tuqame. Muka mallattoo Oromoo ta'e muka akkas bareedaa kana maaf hin babal'atu inni jedhu baay'ee na keessa buleera. Isaa booda yaalii man godhe achuma irratti kondominiyeemii irra jiraadha. Achirratti yaalii hin godhe naa milkaa'ee 2008 biqile jechuudha. Isaa booda mootummaa naannoo Oromiyaas biqiltuu mashee xixinnoo sana qabadhee deeme. Deeggarsa illee nu godhanii sabbatatti illee biqiltuu akka oomishnu bakka illee nu mijeessanii. Asumaan illee mootummaa naannoo Oromiyaa baay'een galateeffadha keessatti yeroo sana pirezidaantiin keenya amma obbo Shimallis Abdiisaatu gargaarsa guddaa nu godhee Bodiidhaa Dirribaa illee baay'ee gargaarsa nu godhaniiru. Guddaa galateeffanna bosonaaf bineensa bosona Oromiyaa jechuudha. Achi yaaliin kun maaf hin babal'atu maaf isa jedhutti deemetu kunu. Kanarraan geenye 2012 biqiltuu odaa 30,000 oomishne. Kan jalqabaati jechuudha. Kan jalqabaati yeroo sana 30,000 baay'inaan magaaluma Finfinnee keessa dhaabbate. Amma immoo naannoo biqiltuu odaa 15,000 harka jira. Amma jechuudha. Odaan roobaa gosa isaaniitiin odaan roobaa nu bira jira. Odaan roobaa jechuun fuuldura kanatti isa mul'atu kanadha. Ishee xinnoo kanaa jechaadha. Baalli isaallee addadha. Odaan bisil immoo isa kanadha. Kan handaara irra jiru kana. Inni odaa bisilidha. Odaan bisili maaliin adda ba'a? Akkamittiin adda baastanii argatan isaan kaname? Amma achuma dhaqne. Bakka odaan bisili jiru. Hunduma isaaniiyyuu odaawwan shanan irra deemee naanna'eera. Waa'ee odaa kanarrattis kitaaba xinnoo tokko qopheesseera. Sooft koppii sana gadhiisan samuuna. Odaawwan shanan kana hunduma isaanii haqee ilaaleera. Neetuma funaannee bakkuma isaan jiranii sanyii isaanii funaanneetudha inni nuti oomishne. Isaan kun amma baay'inaan odaa kallachaadha warra asiin bukkee jijjiiran kun odaa kallachaadha isaanii. Odaan kallachaa asii naannoo Tullu Booloo jira. Tullu Booloo irraa gara magaalaa
culullee yeroo deemnu laga uraagoorra jira odaan kuni garmadee odaa bareedaadha. Isa alaabaa marra jiru fakkaata. Ammaa garaagarummaan qabu isa alaabaa irra jiru wajjiniini. Baay'inaan achirraa hojjenna. Achirraa oomishna. Baay'inaan amma odaan kallachaa sanyiin isaanii jaanu bira jiraniif baay'inaan isaanirraa hojjenna. Akkaataa kana nama bareechinee itti deemaa jirra. Kanaaf namni yeroo bitachuu dhufu gosa odaa barbaadullee achuma keessa filachiistu meenuu qaba jechuudha. Barreeffamni asirra jiru odaan hooda jedha. Bakka argama keessanii isaan kana kana qaba. Akkasumas immoo suura odaallee qaba. Waan nama gammachiisu nama hawwatudha. Afaan Oromoon irratti barreeffamee jira. Akkasuma kalarii yookaan immoo bifa kan abbaa gadaadhaan kan inni faayamee jiru. Namni yeroo bitu dhufu garuu ibsa barbaachisaa ta'e kana kennituufi namni kun bitateennaan odaa bisil bitatti jettanii itti himtu jechuudha. Eeyyeenna. Amma jalqaba odaama kallacha qofaarratti xiyyeeffannee hojjenna ture. Namoonni baay'inaan hin beekan odaan rooba maal akka fakkaatu warri naannoo odaa roobaa jiru beeku. Odaa kallachaa immoo namoota odaa kallachaa naannoo sana jirantu beeka malee. Hundumaa walii galanii hin beekan numaafuu adda ture jechuudha. Amma nuti odaa kallachaa irraa yeroo baay'inaan hojjennu. Dhaqnee odaa roobaa yeroo ilaallu baalli isaa odaa kallachaa irraa addadha. Odaa bisillis yeroo dhaqnee ilaallu odaa kallachaa irraa baalli isaanii adda adda. Garuu amalli isaanii tokkodha. Amala isaanii keessatti odaan kun fakkeenyaaf harbuurraa wanta adda isa baasu odaan mucha hin qabu odaan. Sanyii isaa baaluma isaa irratti naqata yookaan damee isaa irratti naqata malee akka harbuu sana mucha irratti naqatu. Sadan isaanii iyyuu odaan roobaas. Odaan kallachaas odaan bisilis amala kana qabu jechuudha. Sadan isaaniiyyuu baala isaanii irratti naqatu. Dabalatammoo odaan damee hedduu qaba. Sadan isaaniillee damee hedduu qabu. Hiddi isaanii hedduudha. Baalli isaanii garmalee baay'eedha. Gabaabootadha sadan isaaniiyyuu. Lafatti maxxananiitu waggaa waggaadhaan dagaagu. Gaaddisa bareedaadha jechuudha. Galma bareedaadha jechuudha. Amala isaaniitu wal fakkaata. Sadan isaaniillee aannan qabu odaan kallachaas roobaas bisillis aannan qabu warri nu bira jiran jechuudha. Amma isaan kun amaluma isaaniitiin wal fakkaatu. Amma odaa kallachaatu baay'inaan isa alaabaa irra jiru fakkaata. Garmalee bareedaadha. Inni odaa kallachaadha. Baala isaatu walitti duudaadha yookaan yabbuudha walitti jechuudha. Akkuma tolfamee fakkaata. Akkuma namni seerumaan irraa mummuree bareecha fakkaata malee uumamaan akkas ta'e fakkaatu. Odaan kallachaa jechuudha. Itti himneetu isaa kun odaa roobaati. Kun odaa bisilii, kun odaa kallachaadha jenneetu itti himneetuudhaan namoonni fudhatanii keessattuu odaan bisil kuni amala addaa kan ta'e kan inni qabu fireensa garmalee gurguddaadha. Amma habootee namaallee ga'a. Isarraa amma fireensa nyaatama jechuudha. Warri kaan amma odaa kallachaaf odaan roobaa immoo xixinnoodha. Aan harbuu firee harbuurra hin xinnaatu. Odaan bisil firee harbuurra hin guddata. Isa kanallee itti himneetu nyaataaf illee hin oola. Sadan isaaniiyyuu fireen isaanii nyaatama. Odaan roobaas kallachis bisilis odaan fireen isaanii nyaatama. Akkuma fireen isaanii warra nyaatamu keessaallee. Tokkodha. Biyya alaatti. Akkuma harbuutti kan nyaatamu moo bifa kamiin nyaataaf ooluu danda'a? Biyya alaatti dhiyaata. Akkuma firaafiree kan akkuma kuduraa fuduraa kana saamsameetu dhiyaatama. Amma fireensa saayikaamar jedhama ingiliffaadhaan. Saayikaamar fruits jedhu saamsameetu suupparmaarkeetii keessa jira jechuudha. Nuti illee fuulduratti odaawwan kana otoo dhaabnee firee isaanii gabaadhaaf dhiyeessuu illee ni danda'ama. Anna dinqe garuu calqaba miirumaan waan televizyiinii irraa argitee fi waa'ee odaa kana dhaabuun qabaa jettee kan murteessitee seente sanyii isaa eessaa argatte? Akkaataa itti biqilchanis beekuun immoo ogummaa gaafatanatti fakkaata. Kaname naaf ibsi. Yeroo sana hiriyaan tokko obboleettiisa gaggeessuu dhufeera. Eerlaayinsii obboleettiisa gaggeessineet halkan lukaan gara mana kottotoo seenaa deemaa jirutti yaada kanan kaaseefi barsiisaa Daammasaa Daandanaa jedhama. As naannoo Tullu Boolloo barsiisa ture yeroo sana obboleettiisa gaggeessuu dhufe. Isaan mee sanyii sanaa ergiin jedheeni nu bira jira jenna. Sanyii sanaa ergee sanyii isaa fuudheetan amma. Akkaataa maaliitiin biqilchina isa jedhu yuunivarsiitiin Finfinnee kitaaba kan inni qopheesse jira ture. Akkaataa maaliitiin
biqiltuuwwan adda addaa biqilchina isa jedhu waa'ee harbuu irratti walitti ijaa dhiyaataniif waa'ee harbuu sana ilaale hunduma isaa yaaleera bishaan irratti yaaleera biyyoo irratti yaaleera garuu isa biyyoo sana gaaddisa isa jiru sanatti naa milkaa'e akkaataa kanaan kitaaba dubbiseetaniidha nanii biqilche jechuudha. Qorannumaan jechaadha malee akkanumatti facaastee waan yaaltee miti jechuudha. Yaalii adda addaa feel godhee ture garuu yaaliin tokko naa milkaa'eetu bakkeetti lama fakkeenyaaf amma odaan bakkuma argetti hin biqilu. Yaallee godaatti illee facaasneetu yaallee biqiluu didee yookaan biqileetu dhaama. In goggoogaa isaa booda akka moogoone wayyaa maaliif nuu milkaa'inni sun jenneetu sheedii hojjechuu fi jalqabne gaaddisa jechuudha. Amma gaaddisa yeroo ta'u milkaa'e amma odaan baay'inaan inni biqilleefis kanaaf ta'uu danda'a isa jedhu illee bira ga'een jira jedhu garmalee muka dadhabaadha yeroo biqilu muka garmalee dadhaba. Yeroo guddatu garuu mukti jabaatan akka isaan jiru. Gaafa hin kufaas jedhaniiru kufuufiif kaa waan jedhus dhageen tureeru tokko gojiitti waan akkasaa kanas seenaa wal fakkaatan anatti fakkaata odaawwan garagar jirus. Amma anis illee dhageen ture miidiyaa irratti amma fakkeenyaa fi odaan bulluqinni naannoo shaambuu jiru amma kufeetu ka'ee jira. Warri kaan illee dhaabbatanii ma jiru tokko seenaa akkasii argaa garuu odaan. Amala ajaa'ibaa qaba. Fakkeenyaaf amala odaa keessaa otoo fudhanne an uumamaati kuni booftii fi jawween jala hin jiraatani. Waan ofirraa waan isaan ittiin tolle wayitu biqiltuu kanarra jiraala. Ta'uu danda'a amma qilxuu jala jawweef booftii garmalee jaalataa jedhu. Jalas hin jiraataa jedhu. Odaa jala garuu hin jiraatu. Maal amma kun qo'annaa baay'ee barbaadus amala isaa keessaa mangannaan gartokkee beeku qaawwaasa dafee duuchata odaan qaawwaan qabu duudaadha yoo bakka tokko madaa'e madaasaa sana dafeetu duuchata. Yeroo damee yeroo baasaa deemu qaawwisaa duudaa deema jechuudha. Duudaa deema jechuudha. Madaasa dafeetu duuchata. Tokko sadhaa hambiraamma odaa keessaa amala isaa keessaa simbirroo mana irratti ni ijaarrattu odaayyuu. Maal fakkatee kunis amma qo'annoo wanta barbaadamu qabudha. Odaa kana maaf jedhu natti fakkaata. Odaa kana bakakkaan rukutu yeroo mallee tiskeen godaatti bokka caamsachuu barbaadu. Odaa jalatti malee muka biraa jalatti hin caamsatiinaayyuu jedhamu akkuma aadaatti iyyuu maaliifi odaa bakakkaan hin rukutu amaladha kunam odaan mukoota kaan irraa amalanni adda ta'e qabu jechuudha. Bakka odaan jiru baay'inaan burqaan jira amma isallee hanga ta'e yeroonni maaliif isa jedhu yeroonni waa'isaa dubbisu odaan kun hiddisa baay'ee fagoo deemeetu. Dhagaan illee osa quunname dhagaa sana cabseetu bakka bishaan jiru tuqa jedhama. Yeroo bishaan sana qee tuqu weetar leevalii sana yeroo tuqu bishaan immoo hidda odaa sanaa hordofeetu dhufa. Kanaaf burqaan jiraachuu danda'a isa jedhu baay'inaan akkas jedhu amala ajaa'ibaa qaba jechuudha. Odaan kana caala baay'inni dameessa ajaa'ibadha. Baay'inni hiddisaa ajaa'ibadha. Keessattuu maal jedhama hiddi odaa. Hojjaasaa yeroo afur deema jedhu amma yoo hojjaansaa meetira 10 ta'e hiddisaa immoo meetira 40 deema jechuudha. Lafa keessa irra caala biqila gadi jechaadha. Baay'ee fagoo deema hiddisaa. Kanaaf muka dadhabaa waan jedhu kan kaastee silayyu hamma hidda gadi fageessututti ol bahee badaa hin deemu laata kana ta'uu maala tarii. Dhugaadha. Amma isaan kun warra asin bukkee jijjiiran kun waggaa 3 umuriin isaanii jechuudha. Mukti waggaa 3 otoo giraaviilaa fa'a ispaatoodiyaa fa'a otoo ta'e meetira 2 ol deema waggaa 3 inni kun garuu achuma jajjabeeffataa furdachaa achumatti dura lafa qabateetu ka'a malee baay'ee hojjaan dheeratu. Hiddasaa baay'ee lafa keessa fageeffateetu ka'a. Ol dheerachuuf hin jarjaru jechuudha. Umuriin isaas dheeraa fakkaata haala kanaani. Amma yoo waggaa 3 mana guddatee amma odaawwan fakkii gurguddaa irratti arginu kan amma gahuu irratti yeroo dheeraa fudhachuu danda'a jechaadha haala kanaan. Amma haala amma jirutti odaa waggaa 7 ga'ee baay'ee qabna. Geedoo irra jira odaan waggaa 7 ta'ee waggaa 5 kan ta'e olonkomii irraa qabna. Isaan amma hojjaan isaanii meetira 3 hin dabarre.
meter saja macam ni, oh baik tanir. Odah sama, akak odah kalau cakap nanti odah, yud nanti mau warga Quran ni digdama macam sama, gaudan dah aje cuci. Asman umur dia rata yuje cara, bikin tungkol. Umur gudda kabade. Kan duri itu, mau dah kalau cakap nanti orang elalle, kan duri itu malay sa amma biji. Kalau malay lafar diri rada, yud nanti radiasi meter shantamatin. Nan itu kabatet itu jere je cut, nan nosa. Kanaf umur gar muka umuri era jera tu agkas. Amma hal la mijat as perbadanet fakata kaman tin muka sajur ti disabaiye era cut kabah jero. Amma namun ni bida tangkuni, mora mana tiko kabah cut dan dau ega baka baku majuru ti fayeda mani baka akakun oduma sa sinis neti oda tau sa kan nis neti. Mal gor situ amma wara fani bika tu bang kanaf perbadan ema. Namun ni odang kun ni odang milki rajut. Apakah odang jero milki tu jirajut? Dubin sejalat aje rajut. Dubin sejalat ini kata jero. Odang kena kerdua kabacun milki kabacun atfak kata. Aku mah ada orang mesti sakas mada. Namun tu odang kabat wan magari dah. Amalu tu kondominium gamu arfa farat odang kerdua kamna. Akata malikin kamna. Akata kena kamna. Wagatur bafa saat yang makun. Kan mana? Kun wagaturba. Wagaturba kunam. Walau jelka bapik langkai sahaja. Akata kena ni kewanne tu jiram. Odah kan je cut. Mal je cut. Akasit kununso ni danda am. Odah kara durak am naja cut. Ami tu. Akata hal majrenya kenyan. Odah kara durak abah kam. Birowan ada ada kesal de. Inggesin akata kena ni. Bikel tu kan akata kena beri cina tu inggesin. Namun ni semua. Odang kun milkai najatif, baredi najatif, muka ajaibah najatif. Foto biro kisah tak kata kanan kau ni danda maju curam makun. Wanita nama rakyat susing kau, baka baka si suco wanita danda ura kata kanan. Biro ni orang yang bikil tuun kisah bahaya tu ama. Kan sini rafu datani odah fatim faya tani kafakanya tikas tanjira. Amma kanan dulu media taf media afgesera media OBN afgesera akata kanan je cut OBS sangkan OMN rosana gesefin ture media awan kerasan itu undra kawatan itu juru karena media le itu dusir je karena kesusu kesatis karena kudatani ofin dem kesusu kesatis dratti namun sani wa kasat ruke semua odang kune ada duta motor modern kan walikabatola garabiya alati food ani demani kesusu kune okin muacit ya ka ini feri kudatu bocun kune sosoti nak kasih jray malifi ufan ni ada ati kan goji ufat ya kun Bifu mahu fakatun, orang kanan rafoye itu jatame. Namun Amerika juga toko sufata jira amma. Kanaf amma ufata ada ramu gara warra kanan ekspor tu gochu tis ewu kam naji jar. Yaitu kata amma waga kanan kufa kuma mega kabdu oda wang kan. Amma nuar kanan no oda kuma putusani nuar kajira. Wow. Wagan umur insan ille waga sadi iti amma waga sadi tau bayinan. Gaba namu tafud acurat itu no hubanun kundu batin atfak kata biroan orang mialle bae nandub bisa ada kita ni bikin tu ada kasih kamna babal isah sejuru namu tak umfai rondu bisuni bahkan kamnu jadu bae nani garu ini dan da amat targisi sudafin nani mawanta kana kata kana ni ese odang pun biaya ala rati ekspor tu tu tak eh sejur wanggari mada fakinya udang kun international imbeka mama udang je cunne fakinya fama wari Egypt udang kanan tree of life jeruni sycamore tree of life jeruni wari Kenya udang kanan queen of trees jeru muti mukota jerani itu beku udang wae udang oromon mo akamalat tu satu tifayadama Israel lejar ama mukazakio siabate amauna le argisi isu kuni mukazakio siabate da Lukas bukona kuda segala kofsa afurrati kuni mukazakio siabate jerani amauna argisi isu ichun oda nama kena jeracuni danda asajur oda ni zakio siabate mukicha gawawa turajeru harbu miti shola jerama amarifarat tigar amarifaran bahina ni yehudza foto jerame Odaa jual simata. Sholan orang mifat ni begina harbuda. Harbuda. Warkan orang mifat ni begina iltuda. Odaan amarifati
يهود زاف سجر أمود عمله هربوز إشولاس واركاس ميتي أودان مكادتة إذا سادس سادن سامي عمل ما تو أدتة أساسا عمله أما أودوان هيدو جرات شدن دوي ترى جرو عمله والفكيسة أيين أما بي على كانت نيبي كم جت شو بربادي تان ور إسرائيل كن باينان يرو جلك أبا udah an mana ijarah turani amar germali ada teh kaba udah malik dah bah rilminya tu warga kumasadi oliti awal cawar Egypt kan orang jinak kan argam muka udah ti udah angku ni bayat fayadam warri duariti warri ancient tu angku udah kan bayat fayadam sakit sama romanis ancient jatuh efek anak kemalat tu sat itu faya dah majur, udah kan aje cut. Udah angkun selap atas akak yero bishan radimu berbadanis muka udah rau jeta tu jaram. Malam ini selap atas. Akak bidiruti kan aje tu jeta cut le. Muktisa bishan ni of itu full entor tur. Selap atas. Kanaf beka mada berbadu yudan dah uje cut ekspor tu go cut apa mana? Oto wan takkan yali gune argame itu dah uje yudan dah uje cut. Ee, humna nama barati gurmai nara kuni kan hujat tamajur wante laf. Ini kuni akasin jala in okan nevasuman sini ada cisu lafi. Itoftai samu adunya wante ada gun. Rajala Faranjin makama ba yetibaj istema exaggerate gote tuan ba yenu tigur gurti wante lafi. Amala sanafi dugafat wana da amma akata wana ati itipsite biyota ti argamu biyota maka ada nitink abufi amalota. Oda bikil tu kan raj ima jabat tahsisu gadis afila tamat tahsisu isa kanan gutu sa gara ekspor tu gocu tidem nama iwana ekspor tu kan gocu ajar oksigen isa kofat la bikil tu ante efi otu kanan gocu rendenya gamacu kenya budda isa sinyata mawanjer efi bifa surat afil le tau denda ajar iya da garu mudan nun da budjer iya da malif namun ni waye oda woi kuni oda ajar e kan simple minjera cu denda ka kor mata tu koti sijete ro kastus agaya jera kesuma namun ni numfa Oda kena nul, katanya ada kami fasih kasar. Ayeru mah bikil tu masa inna makannya kita cuci lufan. Oda mah shapei masa na berbadan itu lufan. Ayeru jalan abah oda kena biaksi sudah. Finfinne kilo radiasi kilometer ibat ada mah demne turre. Asi waliso genye turre asin ambu genye. Ati fagenya fizik si lumah nuti mana tak? Nara kisah jalan tu kuana. Cimo fiche demne turre. Akasnya mah ni tu aku gafto aku holotat tu tur abangnya guru-guru tu, natur EU tak kami tu udah ada najetta. Udah nama gudate tu mula tu, gudate ama meter sedia fuh dar butu mula tu, kami tu udah ada najetta najede. Warikan mu balas halalan itu, kun udah mitin, ani biaya kasrit, ini safari kini akas fakat aje. Baiknya nama ni baik, udah roba karena anak kasih biaya ku baiknya, agak anak udah roba fakat tu je cut. Namun ni nano lita syajiran mau udah bisilkan apa ini ambikku, udah kerja kan wasin wara tulu bolu fasana tu bikin kamar lita nam di bawah ambikku, wan tak kasih jira, wari ada ama garut do kan ada tinan ikhlas baru, lita syawa, fi wari kahab syawa wari fi cekun, wai udah ironjeru. Nararan itu na ukam sulle, bay ina se jalala se odak awan odak angkai, bay ina tiraran itu na ukam satu rani. Absen kanalle bay sani ajaib sih fajum berwada, jalala odak bay iya kamu, inno gara bahah kanat inno inkor, beri gar male jalat. Karena gara bahah gar atis odak bultum fidika, odak bultum fiditi gar ribahah. Odat takat imu dendang gua cuitu, ofit tarik suatu serajat. Atis tarikan fito kau tidak mi? Enggak. Gari bahas kau mi jalan bahu jeca. Karena jalan simpan, ini nanti iya dari kau mi jalan bahu jeda. Garu bayi nara bintaniru. Garu bacuf magal ada mak esaironi deme guru-guru. Namni bayi nara binter. Darbani fani nagafatani narabit. Imale akawar rakani natrarani na ukam sani. Malu yo narasi kamanjeruti ingenye. Kambra nan jechu barbadu. Odanku ni muka ajaibat. Adunya ma fille len sakulkullu o mishura tan ma odakan gawunjiru. Akka umma takana fumo malatul asi.
oto parki oda umne sajud bae yada oda park oda park oto umne oda wan namoni research ratu go barbadan oda bisil oda roba oda bultum oda bulluk sankan hunduma do to kottargatani malid amalisani maltu addasa goda malif binensi jalenjiratu malif simbiron retimana nijaratu malif bakakan rukut research gudda oto ratu go amudanda isaan kana garuu iddoo tokkotti argachuun otoo danda'ame maaliif akka ilaallutti Finfinneedha seentariin riisarchii namoonni baay'inaan qorannoo godhan Finfinneetti argamu. Warri qorannoo biqiltuu garuu Finfinnee badaan dhufani Jimmaa, Haramayaa iddoowwan akkasii baay'atuu fi yuunivarsiitii akka Hawaasaa fa'a naannoo Wandoo isaan kun gara yuunivarsiitiiwwan qorannoof qo'annoo biqiltuutti baay'atani. Amma yeroo dhiyoo yuunivarsiitiin Amboo karaa naannoo Hoolataarraan biqiltuu irratti karaa waan xiyyeeffate wantoota baay'ee argina. Kan yuunivarsiitota amma tokkos ta'u hubannoo isaa qaba. Kan sochii yuunivarsiitota. Kan magaalaa keessaa. Kan odaa inni immoo kan jechaa jiru ammoo kan odaa. Kan odaa ammaa fakkeenyaaf odaa bisil odaa bultuun qorachuudhaaf gara sana deemuu qabu garuu yoo sanyiin isaanii dhufee as magaalatti baay'ate namoota qorannoof qo'annoo taasisaniifis salphaa ta'aa waan jedhu. Barbaacha deemuu isaaniirra asitti argachuu isaanii wayya. Magaalli Jimmaa odaa paarkii jedhee odaawwan hunduma iddoo tokkotti sassaabee bakka tokkotti otoo paarkii kana uume namni Jimmaa. Yuunivarsiitii Jimmaa jiraatu waa'ee odaa irratti qorannoo gaggeessuu danda'u odaawwan hundumaa iddoo tokkotti salphaatti argata jechuudha. Akkas yaadetani. Keessattuummoo namatoo olonkomii irratti maal yaadneerra olonkomii odaa siitii goonaa isa jiru yaadneerra asirratti illee bulchiinsa magaala olonkomii baay'ee galateeffadha kana dura gargaarsa naa godhaniiru. Olonkomii jechuun naannoo Hoolataa fi Gincii gidduu jechuudha. Aanaa ejersa lafoo magaala olonkomii jechuudha. Isaa achirratti ijaa hojjechaa jirruuf odaa siitii goona jenneetu baay'ee irratti hojjechaa jirra. Dhadhaamni irras. Shaggarsiitii irraa gara Odaasiitii. Odaasiitii too goone bulchiinsa magaalaa olonkomii illee kana too deeggarsa nu godhe. 2015 sana achitti argamaa olonkomii. Namni kumni kudhan an ta'u olonkomii jira. Kumni torbaaf dhibba shan naannoo 2005 naan jiru ta'ummoo. Magaalaa sabbataa keessa buufata biqiltuu maaramii keessa jira. 2015 odaan 2015 achitti argama jechuun baay'ina jiraattota olonkomiyyuu hamma mitlaata. Baay'ina namootaatti dhiyaataa jira jechaadha oomishni. Kanaaf ammayyuu sanarraa fagoo miti maqaa sanatti maxxansuutaaf malee yookaan immoo haala mijataa sana jechisiisu uumuu qabna jechuu keeti naa galeera. Namni yeroo olonkomii dhufu odaadhaan iddoo taa'uu gaaddisa odaa jalatoo taa'e amma humnaa jirra amma magaala olonkomii walakkaasitti bakka nuu kennanii odaa kunuunsaa jirra waggaa shanii darbeera manni akkuma kana namoonni olonkomii keessa jiran odaa karra karra isaanii irratoo dhaabbatanii magaala olonkomii namni dhufu magaala odaa jedheetu adda baafata jechuudha. Maal hojii filattan? Achitti hojjechaa waan jirtaniifi. Achitti hojjechaa jirruufidha. Kan biraan munnani baay'ee hawwu odaa ruuti hojjechuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf kanallee irratti hojjechaa jirras Finfinnee kaasee Amboo karaarra yeroo namni deemu odaawwan laalaatu deeme. Odaa ruutii kana otoo hojjenne isa jedhuufa yaada akkasiin qaba. Jalqabnee irraa namoonni karaa Finfinnee Amboo irra jirtanis otoo odaa kana fudhatanii karra. Daandii cinaatoo dhaabdanii namoonni asii ka'aniitu wancii ilaaluu deemuu danda'u. Yeroo wancii ilaaluu deeman wancii nama tuuristii seentarii ta'aa jira. Yeroo ilaaluu deeman odaa keessa laalaa garanaaf garanaan odaa laalaa yeroo deeman baay'ee namatti tola jedhee yaada. Odaa ruutii kanallee otoo yaadamee isa jiru. Masaraa mootummaadhaaf odaa gurgurtee ture mi gara jalqabaa? Odaa gurgurtee yeroo hin jedhu biqiltuuwwan. Biqiltuuwwan yookaan habaqaalawwan kana yeroo kaampeeniin ashaaraa magariisaa jalqabe baay'ee akkasirraa fudhatan dhageen ture. Mee waa'ee sana nuyi. Masaraa mootummaa keessaa ofuma keenya biqiltuu odaa 1000 galchineerra. Hin dhaabu jennee abdii qabna. Garuu biqiltuu odaa 1000 masaraa mootummaa keessa bara 2012 galchineerra. Isaanumaaf jechuudha.
هاي ايغا وان هيدو كاسنيس ساتيد ايررات فدني وايو دا كنكا كيسما داوت فني كينير هو بنو هيدو ارغتن جني انا ان ليما سني غا اودان وانيا تمو كقوزر دغي وان هيدو دغينيرا ان تيمبون دان التي وان ادو وانا جايبا وان ادو دغيني را كناف حواسني بكم بكم جروتي غا وان كنا فدتي ادا ساسي غاتي يكسم مو بقلتون غا فايدا وان ني كنو سرا قودتاتي كترو عبدي قبل نيرو ايرا فدني بتا سوبني تري غا غودا غلتو بسين جنا سين لي يرو كي ارساغوتي استوديو كي ني نوفريتي يكسم مو غا سيناس وان دانو كاستير تا فات سين جنا اي اسمانك ارغاتي يو اتلي باي كاستيتا اما موتومان مسراون موتوما غرغرا جاراجرا كنانو اوروميا كن بياليسا كن دبلاتي مو سيتي بارك اما هوندي فموتو كان مو مغالومتي بوسونا اغا هوندي فموتو موتوما دان هوجي وون كامبينين اكاسي بوسونا رت اي فاتنجرو انت اي فاسكيزت اودان باكا غودا رغچو قبا اككوت ان واجرا بريزيدانتي رون دكو جلقبا كوني اودا جدماي امي نما nama du hunduma kan beekisu odafi bikiltuwan odafi nama beekisu wajjina to jiraati oromiya sirri uma demna jecha da dalotas beeksa demna e mannin barnota keji da kasi baratan ijolle an oda hamman gafa isabratti qabe argetti exhibition irratti narge himbe kunture kanaf dalonni kuni oda da de ilale mu gudda chu turajira mannin barnota sadarka gara gara rajiran nanno sanitti babal isu turajirata ofrajal qaba mitire misomni babal inne akasi ofrajal qaba motuman bikiltuwan nyataman bikiltuwan tayajila hiddu daf اولن رتت ايه فتيره بركان اشاره مغريسا كما ديباش ميلينا ديباشن غيا برو دابا مرتي ايه فنان بلان بكلتو غوسا غوسا كيلنسا ميجاتو هوندك يسات دابا مودندو كان فايده فقبو اكا دابا كانت ايه فتميرا اودان فايده كين سجل قبافي يسدوماتي جچون هندنداما كناف اتي هاد امينو جچون بربادا كبجم توت داوت توت كينيا بوسونا كانا كيساتيني دي كاني سينا سوفسيسا جيرو بوسونا اوداتي اودان توكون توكونسا حمام مكغو بودمو لالون دنداما كناف ايغانوس اودا كانا يوتقاتي توكو توكو manu makrati le tawda ababa ababa malo ega inni guddani biyota gurgudda tan ke sattama fakenya gamo won gurguddo gurgudda jaro ti bakku majurti wanti ko fayyadamani bikiltu wan addada dabun wan baratameda biyekenya tisni baratama nu tillega bakku majurti rod masocha nan fune socha nu red abne seina fi na tursena jede yada da wattoni kenya skana kagudani fa abdi qamna ke sumayu odaniga odan bisil oda wan gara gara tu jira kuma kasa turri undawan heddu tujra bakuma jiranitti nanno majiranitti wan masan fakkatu wan kana seena da fiskawo qabna jede ni yada wan heddu duga gudda galato mi seenas ke serta vegetto kana na la seena barsi sajirta wan te ulfa dusin jenna maqada wotto ta kenyati